akkam jirtu kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota OGMC amajjii 20,2023 oduu guyyaadhaa kan isin dhageessisu ani Caaltuu Fayyisaati. Loltoonni Eertiraa Tigiraa keessaa bahan oduun jedhu dogongora jedhe TPLF bal'ina oduu kanaatiif gadaa bultum. Loltoonni Eertiraa Tigiraa keessaa bahan oduun jedhu soba ta'u aangaa'onni Tigiraa himan TPLF yaada kana kan kenne gaanfa Afrikaatti ergama addaan gamtaa Afrikaa Olaasaangoo Obaasaanjoon loltoonni Eertiraa Tigiraa keessaa bahaniiru jechuun erga dubbataniin boodadha. Obaasaanjoon waliigaltee araara mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduutti taasifame keessatti adda dureen warra himataman keessayye. Turbee darbe Obaasaanjoon turtii Financial Times waliin taasisaniin loltoonni Eertiraa hundinuu mootummaa Itoophiyaa cinaa hiriiruun waraana Tigiraa irratti hirmaatan naannicha keessaa gara daangaa Eertiraatti socho'uu isaanii dubbatanii turan. Turtii barruu kana waliin taasisaniin Obaasaanjoon waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffameen namoonni 1,600 ta'an du'uu dubbachuu isaanii ni yaadatama. Haa ta'u garuu qondaalaan TPLF kan ta'an Piroofeesar Kindanee Gabrahiwoot amajjii 19 fuula Tiwiitarii isaanii irratti loltoonni Eertiraa magaalaa Shiree keessa jiraachuu isaanii barreessaniiru. Ergaa isaanii kana irratti loltoota Eertiraa suurri isaanii yoom akka kaafame hin beekne ni mul'ata. Dhugaan isaa loltoonni Eertiraa daangarra osoo hin taane ammayyuu Tigiraay keessa jiraachuu himuun suurri dhiyeenyaa kun humnoonni Eertiraa Shiree keessa jiraachuu agarsiisaa jedhan. Tigiraay meeshaalee waraanaa gurguddaa kenniteetti akkaataa waliigalteetti garuu Eertiraa fi humnoonni qaama raayyaatti isaaf hin taane yeroo wal fakkaatti Tigiraay keessa bahuu qabu turan jechuun barreessan qondaalli TPLF kun. Dubbiin Obaasaanjoo waraanni Eertiraa Tigiraay keessa bahaniiru jedhanii dubbatan dogongora akka ta'e dubbiimaan TPLF obbo Gataachoo Raddaas fuula Tiwiitarii isaanii irratti baasan. Aangaa'onni gamtaa Afrikaa dubbii yaada akkasii kennuu dura hojii isaanii hojjechuu qabu jechuun obbo Geetaachoon himariiru. Waliigalteen nagaa mootummaa federaalaa fi TPLF gidduutti erga mallattaa'ee humnoonni Tigiraay meeshaalee waraana gurguddaa dabarsanii raayyaa ittisa biyyaatti kennuu gamtaan Afrikaa fi mootummaan Itoophiyaa beeksisanii turuun isaanii ni yaadatama. Akkaataa waliigaltee nagaa qaamolee lamaan mallatteessanitti garuu hidhattoonni Tigiraay meeshaa hiikkachuu fi humnoonni qaama raayyaa ittisa biyyaa hin taane Tigiraay keessaa bahuun wal faana raawwachuu qaba ture jedhan. Gama biraan ammoo miidiyaan naannoo Tigiraay Dimtsi Wayyaanee TV humnoonni Amaaraa bakkeewwan Tigiraay fi naannoo Amaaraa irratti wal falman keessaa jiraattonni buqqisaa akka jiran gabaaseera. Walqaayitti Agadee waggaa lamaan dura yeroo waraanni kaaba Itoophiyaatti galu humnoota Amaaraan qabamee turuun ishee ni yaadatama. Ministeerri Muummee Abiy Ahmad Obbo Maammoo Miratuu bulchaa baankii biyyaalessaa gochuun muudan dabalata qabna. Ministeerri Muummee Abiy Ahmad Obbo Maammoo Miratuu bulchaa baankii biyyaalessaa gochuun muudan. Obbo Maammoon gorsaa dhimma dinagdee ministeera Muummee Abiy Ahmad ta'uun nama tajaajilaa turan yoo ta'u, qaala'insi jireenyaa dinagdee biyyattii wayii taraasaa jirutti bulchaa duraanii Dr. Yinnaagar Dasee bakka bu'an. Dr. Yinnaagar dhufaatii ministeera Muummee Abiy Ahmad hordofeeti baankii biyyaalessaa bulchuutti kan dhufan. Akka waajjirri ministeera Muummee beeksisetti Alamuu Simee ministeera geejjibaa fi loojistikii, Abtaamuu Tagaanyi ministeera albuudaa, Girmaa Amantee ministeera qonnaa gochuun muudaniiru. Dabalataanis Diyaaqoon Daani'eel Kibrat ministeera gorsaa dhimma hawaasaa, Ambaasaaddar Taayyee Asqasillaasee ministeera gorsaa imaammata alaa, Aadde Alam Tsahaay Paawuloos itti gaafatamtuu waajjira ministeera muummee fi ministeera dhimmoota kaabinee akkasumas obbo Mallas Alamuu sadarkaa ministeeraatti qindeessaa damee ijaarsa dimokiraasii gochuun muudaniiru. Dureessi Saa'udii tokko tapha Meesii fi Roonaaldoo walitti fidee daawwachuuf doolaara miliyoona 2.6 tikkeettii bitate. Bal'ina oduu kanaaf eebbaa waaq jira. Taphni michoomaa kilaba Faransaay PSG fi kilaba Saa'udii Arabiyaa Riyaadul Istaar kan niyoo kilaba Al Naasiriif mallatteesse Kiristiyaanoo Roonaaldoof keessaa qabu gidduutti magaalaa guddoo biyyattii Riyaad Istaadiyoomii King Faaditti taphatameera. Tapha michoomaa jedhamuun beekamu kanarratti Roonaaldoon gara Saa'udii Arabiyaa erga malee booda yeroo duraatiif kan irratti hirmaatedha. Tapha urjiiwwan kubbaa miilaa addunyaa lamaan Liyoonel Meesii fi Kiristiyaanoo Roonaaldoo waggoota lama booda walitti fidee irratti lamaanuu goolii galchuu danda'aniiru. Meesiin dursee daqiiqaa 3ffaa irratti kan lakkoofse yoo ta'u Kiristiyaanoo Roonaaldoon ammoo boqonnaa ba'uun dura tokko rukuttaa peenaaltiin tokko ammoo taphaan lakkoofseera. Tapha kanarratti wantoota raajii jedhaman keessaa tokko dureessi Saa'udii tokko tapha urjiiwwan kubbaa miilaa lamaan kana ilaaluuf doolaara miliyoona 2.6 baasii gochuu isaati. Abbaan qabeenyaa misooma riil isteetii irratti bobba'e Mushreef Algaamdii caalbaasii galiin isaa tajaajila lammummaaf akka olu qophaa'e irratti tikkeeta addaa tapha kanaa doolaara miliyoona 2.6 biteera. Abbaan qabeenyaa kun tikkeeta gatii qaalii kana bitatan taphattoota waliin suuraa ka'uu fi kutaa itti uffata jijjiiratan galuuf carraa argataniiru. Algaamdii gaaffii fi deebii miidiyaalee waliin godheen namoonni baasiin kun guddaadha jedhan yaaduun ani garuu akka baay'ee ta'etti hin yaadu jedhe. Galanni kan rabbi haa ta'u namoonni waggaatti kana caalaa gargaarsaaf kennan jiru jechuun caal baasiin galiin isaa namoota rakkatan gargaaruuf oolu kana bitachuutti gammadu himeera. Qopheessitoonni caal baasii kana tikeeta tokkoof doolaara miliyoona 2.6 baasii ta'uun riikardii addunyaa ta'ee galmaa'e dinqisiisoo addunyaatti galmaa'u akka malu dubbatan kaayyoon isaa
ammo gaarummaaf kan ol waan ta'eef gammadus himaniiru. Ka'umsi caalbaasii kana riyaala saawudii miiliyoona tokko kan ture ta'us dhumni isaa riyaala miiliyoona 10 yookiin ammoo doolaara miiliyoona 2.6 ta'eeti jira. Tapha kanaanis kilabni Faransaay PSG fi kilaba Saawudii Arabiyaa Riyaal ool istaar goolii 5-2 injifateera. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota keenyaa oduun guyyaa har'aatiif qabannee isiniif dhiyaanne kanuma waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.